إخوة الإيمان في كل مكان، نحييكم بتحية الإسلام، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Eegala irratti gaa guyyaan har'aan tanaa guyyaa gammachuu fuula dura keenya as deemtu, eebba kitaab maqaan isaa Abbaa Hawaasaa ja'amu, kan seenaa sheekha keenya, aalima keenya, daa'ii keenya beekamaa Sheekh Amiin Ibroo, imala jireenya isaanii, imala da'awaa isaanii irratti xiyyeeffate, kan ilma isaanii Ustaaz Ammaariin barraa'e, eebba kitaaba saniitiif guyyaa 25 baatii 8ffaa bara 2024 akka lakkoofsa Awurooppaatti, akka lakkoofsa biyya teenyatti guyyaa 19 baatii 12 bara 2016, guyyaa aladaa jechuudha. Galma Jiddugala Aadaa Oromoo handhuura Oromiyaa magaalaa Finfinneetti eebbi guddaan, sagantaan cimaan waan jiruuf, akka achirratti argamtan ergaa obbolummaa, ergaa islaamummaa, guyyaa seena qabeessa, guyyaa taarikaa, guyyaa guddaa kanarratti akka argamtan ergaa dabarsuudhaaf. Egaa sheekha jechuun, Sheekh Amiin jechuun, har'a isa seenaa isaanii isiniif himuudhaaf osoo hin tahin waan takka takka yaadachiisuudhaaf. Maqaan kitaabaa Abbaa Hawaasaa ja'ama. Akkamitti Abbaa Hawaasaa maqaa kana ja'ame yoo ja'an, namni seenaa sheekha keenyaa Sheekh Amiin Ibroo beekuuf ittiin ulfaatu. Tokkoffaa, sheeyni waa meeqa akka dabarsan seenaa isaanii bifa gaariidhaan ilmi isaanii, jazaa'ullahu khayran, kophaa isaanii qofa osoo hin tahin qaama silaa gaafatuu barbaachisu gaafataa, mari'ataa, obboleeyyan isaatii wajjiin, abboota isaa, hiriyoota isaa, warra seenaa sheeka kanaa, abbaa isaa beekan mara gaafataa, yaada isaanii keessa galchaa, hundarraa fudhataa, bifa gaarii taheen, bifa namaa galuun kitaabni kun kan qophaa'e jechuudha. Kana qofaa miti, barbaachisummaan seenaa hayyootaa, seenaa du'aataa, seenaa ulamaa'otaa kaayuudha generation dhufuuf waan gaarii dhaalchisuu jechuudha. Seenaa hambisuu jechuudha. Namni tokko kan imala da'waa kanarra deemuu barbaade ifaarraa qabsiise jechuudha. Da'waa jechuun bakka guddoo qabdi. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله ja'a Rabbiin Quraanaan hogga dubbatu سبحانه وتعالى. Namni jecha gaarii dubbatu nama da'waa godhurra hin jiru jedha. Da'waa jechuun dalagaa keessaa, hujii keessaa hujii filatamaa Rabbiin Quraanaan bakka meeqa faarse, kan Rasuulli keenya صلى الله عليه وسلم hadiisaan bakka hedduu dubbate jechuudha. Seenaa kana har'a barreessanii namni tokko imala ilmii keessatti rakkoo isa mudattu, challengeoota jiru mara obsee deemuu keessatti fakkeenya akka godhatuuf, irraa akka laallatuuf, seenaa abbootii keenyaa, ulamaa'ota keenyaa, du'aata keenyaa kaayu jechuun ilmaan nu boodaan dhufu, hortee nu boodaan dhufuuf taarika seenaa hambisuu jechuudha. Waan isaan laallatanii fakkeenya irraa fudhatan jechuudha. Kanaaf gabaabumatti wanni jechuu barbaadu, sheeka keenya bakka seenaa isaa waa sadii irraa tuttuqee dabruun barbaada. Tokko, imalli da'waa isaanii maal fakkaata kan jedhu. Sheeyni yeroo hedduu hanga ammaatti ilmiin isaa yeroo dheeraadhaaf barsiisanii fi mudannoon isaan dabarsan har'aan tana karaa YouTubeaatiinis haa ta'u, karaa TikTokaatiinis haa ta'u, wantoonni nama gammachiisan, nama kofalchiisan, nama bashannansiisan, ergaa immoo cimtuu if keessaa dabarsan akka deemaa jirtu nama hundaafuu ife jechuudha. Kuni maal agarsiisa? Sheeyni hangam takka baadiyyaa keessatti, magaalaa keessatti, imala da'waa keessatti rakkoon meeqa akka mudataa turte waa hedduu si garsiisa jechuudha. More immoo kan argatuu dandeessan yeroo kitaaba kana dubbiftan. Haqiiqatan dhugaa dubbatuuf, kitaabni kun akkuma maqaa isaatti seenaa isaa hundallee ta'uu baattu, core issue irratti xiyyeeffate gabaabinaan ibseeti jira. Kanaaf gaa uummata keenya, hawaasa keenya, hawaasa jaalatamaa, sagantaa guddoo, sagantaa bareedduu, seenaa nama guddaa, seenaa hayyuu keenyaa beekamaa kana, sunummoo ilma isaaniitiin alhamdulillah bu'aa bahii meeqaan qophaa'ee as bahe kana irratti argamuudhaan bareechuun, irratti argamuudhaan seenaa tanaa fi qophii tana guddisuun dirqama lammii tiyya hundaati waan ta'eef, namootu inshaa Allah wal argaan teenya guyyaa Sanbata Guddaa yookiin alhada nu duraa inshaa Allah galma Guddaa Jiddugala Aadaa Oromoo handhuura Oromiyaa magaalaa Finfinnee kan naannoo istuudiyoomatti argamutti ganama sa'a lamaarraa cinaa sa'a lamaa cinaarraa qabnee bakka hayyoonni argamanitti, bakka hooggantoonni gurguddaan argamanitti, bakka majlisni federaalaa fi Oromiyaa fi naannoo adda addaa argamanitti, bakka namoonni seenaa dalagan, seenaa qaban ciccimaan argamanitti seenaa nama cimaa kana mul'isuudhaaf, guddisuudhaaf, dagaagsuudhaaf akka cinaa dhaabbannu dhaamsa obbolummaa maqaa Rabbiitiin isinii dabarsaa. Kabajamtoota daawwattoota keenya, guyyaa alaa wanni walitti nu fidee guyyaa seena qabeessa. Seenaan ala dubbachaa deemnu kun abbaa hawaasaa yookaan guddifachaa islaamaa. Kunis nama gartee warra isaaniitii dhalatee hawaasni guddifate. Isa islaamaaf guddate, hanga ammatti namni tajaajila hawaasa jechuudha. Wanni abbaa hawaasaatti jedhame akkanumatti miti. Guddifachaa islaamati. Kanaafuu sheeka qofa osoo hin tahin, namni kitaaba kana qopheesse illee ammaa Amiin innillee guddifachaa islaamati. Maaliif jennaan, abbaa irraa dhaalee namoota hedduu eega inni lubbuun dabre seenaa isaa dubbatanii waan nama gammachiisu. Qophiin tun waa hunda wajji adda kan nama godhu, Shee Amiin odoo inni lubbuun jirutu waa'ee Shee Amiin kitaabni kun gabaabinaan namni Shee Amiin jaalattan seenaa Shee Amiin imala bara 40 as keessatti argattan. Kanaaf gaafii hawaasa hedduuti. Shee Amiin eenyu? Eessa dhalatee? Eessa guddatee? Eessatti baratee? Jechuun hin hafu. Kanaaf namuu Shee Amiin miidiyaa irratti beekuu malee seenaa isaa hin baranne jechuudha. Shee Amiin Ibroodhaa abbaan hawaasaa maaliif abbaa hawaasaa ta'e? Maal hojjete? Waan jedhamu. Imala akkam keessa dabre? Qabsoo akkam geggeesse? Diin akkamitti sadarkaa kanaan gahe? Hawaasa biratti akkamitti jaalatame? Kan jedhamu as keessatti argattan gabaabinaan. Kanaafuu wanni isiniin jennu, jaalattoonni sheeka keenya abbaa hawaasaa Shee Amiin Ibroodhaa namoonni taatan, guyyaa seena qabeessa kana iddoo galma jiddugalatti guyyaa kitaaba seena qabeessa kana eebbifnu, kitaaba yeroo hedduu nama eega kutee lubbuun isaa eega dabartee seenaa isaa dubbatan. Ka Shee Amiin Ibroodhaa wanni adda isaan godhu, odoo isaan lubbuun jiraniitu kitaabni kun waan eebbifamuuf, guyyaa seena qabeessa kanarratti akka nurraa nafne galma jiddugala asitti dhiyaattan dhuftanii kitaaba kana wajjiin eebbifnee seenaa Shee Amiin kana namuu manatti hin galannee akka dubbifnu isiniin jaa hawaasa keenya. Shee Amiin nama hawaasaa dhalatee, hawaasaaf guddatee, hawaasaaf hojjete. Lafti inni hin gahin hin jiru imala da'awaa keessatti kan warra hin dubbadha. Shee Amiin namni hin beekne hin jiru. Xiqqaanis guddaanis. Namoonni amantii biraa qabanilleen wanni Shee Amiin jaalataniif usuluba da'awaadha. Hawaasa barsiise. Leenjisaadha Shee Amiin. Abbaa hawaasaa qofaa miti. Abbaa da'awaa nama leenjisu. Hawaasa leenjisee meeqa gabbaase, namoota hedduu dugda duuba isaanii kan jiru namoota jajjabaa as bahanii miidiyaa irratti dubbatan, kan seenaa bareedaa ibsuu danda'an, barsiisan isaa eenyu yoo jaame, Shee Amiin Ibrooti. Shee Amiin Ibroo immoo jaamiyaa irraa bahe osoo hin taane, jaamiyaa eessa irraa baheeti namoonni kun akkaataa usluuba da'awaadha. Namoota hedduu ni agarra. Nama doktor abalu abalu jedhamu ka addunyaa jechuudha. Ammoo usluubni da'awaa yoo hin jiraanne dhageettiin harkattu. Kanaaf isaan wanni namaa wajji adda isaan godhu usluuba da'awaa itti himan, nama kofalchiisaa, nama taphachiisaa, odoo hin hifanne nama gammachiisaa namaa ibsan. Kanaaf seenaa guddaa nama qabu waan ta'eef, gabaabinaan wanni dubbachuu barbaadu, seenaan Shee Amiin dubbatamee waan dubneef, maaliif as keessa deebina? Wanni nuti an tuttuqu kun hundinuu as keessa deebi'a. Guyyaa seena qabeessa kana nurraan hafinaadha. Akka dhuftanii nu wajji hirmaattan maqaa islaamummaatiin, maqaa obbolummaa islaamatiin isin gaafannaa. Galatoomaan isin jedha. Duraan dursee obboleeyyan keenya qaamonni miidiyaa dhuftanii yaada jiru nurraa fuudhuu keessaniif hedduu galatoomaa jechaa, akkuma obboleeyyan keenya qindeessitoonni sagantaa dubbatanitti, insha Allah yoo Rabbi je'e sagantaa walii qabamneef eeyba kitaaba abbaa hawaasaati. Kitaabni isin agartan kun kan jalqabee ammaa miti, yaadni isaa waggaa 3, 3.5 dura jalqabe. San booda ammoo ka sirritti itti seenamee hojjetamuu eegalee waggaa dabre kana. Alhamdulillah, Rabbiin nurraa xumuree ammaan tana naannawa eeybaa irratti argamna. Kitaaba kana keessatti waan hedduu dubbadheetin jira. Kanaaf waan san amma irra deebi'ee takka takkaan dubbachuun ni ulfaata. Maaliif, peejii 200 fi wahi. Kanaaf insha Allah bal'inaan seenaa Shee Amiin Ibroodhaa as keessaa argattanii jechuudha. Kitaaba kana barreessuuf ammoo bakkoota adda addaa imaleetin ture. Fakkeenyaaf sheekkan Shee Amiin Ibroo warra lubbuun jiran Namoota hedduun argadhee, fakkeenyaaf Sheekh Ahmad Sharaf argadhee, Sheekh Bakri argadhee, akkasuma Sheekh Hussein Hoomachoo isaanis argadhee dubbisee, namoota hedduun argadhe warra isa barsiise jechuudha. Warra gaafa san isaa wajjin baratan waggaa 40 dura, waggaa 35 dura, 37 dura warra wajji baratanillee nama hedduun argadhe. Nama 20 ol yoo xiqqaate isaan hunda dubbisee irraa walitti qabadhe. Akkasuma bakka dhaloota isaatillee dhaqee warra wajjin guddatan, warra wajjin re'eetii isaa turan isaanillee argadhee dubbisee, maatii isaatillee dubbisee, hayyoota biitituun qabdu, abbaa gadaatillee dubbisee jira. Akkasuma qeesiillee hin hafne, qeesiillee dubbisee jechuudha. Kanaaf kitaabni kun haga danda'ametti qaamni hawaasaa hundi ka irratti hirmaate jechuudha. Seenaan sheekaa hedduu bal'oodha akkumaan isin hime. Afaan sheekaatirraa kan hin an fuudhe qoftinuu kitaaba kana yoo xiqqaate 3 faa ta'uun oolu. Kitaaba akkanaa 3, 4 ta'uun oolu jechuudha. Garuu an xiqqeessee hanga tokkotti gabaabsee dhiyeesse. Maaliif jennaan, yoo hanganaa ol guddate aadaan waa dubbisuutilleen hedduu waan hawaasa keenya keessa hin jirreef, kanaa ol yoo guddate namni hin dubbisu. Namni yoo hin dubbisin ammoo wanni barraa'eef akka namni dubbisee fayyadamuuf waan ta'eef jecha bu'aan isaa hedduun mul'atu jechuudha. Kanaaf hanga danda'ametti xiqqeessuuf tattaaffadhe. Seenaa sheekaarraa immoo bakki inni irratti xiyyeeffadhe sirriitti bakka hawaasni hin beekne irratti hin xiyyeeffadhe. Sheeka eega inni Adaamaa galee dura bu'aa imaammanii fi du'aataa ta'ee federaala dhufee booda nama hedduutu beeka. Namni gariin narraa beekuun oolu. Maaliif, ani yeroo san Madiinaan ture waan ta'eef jecha namni gariin narraa beekuun oolu bakka san. Bakki ani irratti xiyyeeffadhe bakka darasummaa sheekaa, ijoollummaa isaa, qabsoo daawaa inni magaalaa Dirree Dhawaa keessa godhe, qabsoo daawaa inni Harargee fi Oromiyaa keessa godhe san irratti hin xiyyeeffadhe hedduminaan. Maaliif, san hawaasni amma miidiyaa irra jiru hedduu waan hin beekneef jecha bakka isaan hin beekne irratti hedduminaan xiyyeeffadhe jechuudha. Inshallah dhumarratti namoonni kitaabni kun akka milkaa'uuf qabeenya isaaniitiin, humna isaaniitiin, yaada isaaniitiin hirmaatan hundinuu haa galatoomanii, miidiyaa keessan irraan galatoonfachuun barbaada. Galanni keessan jannata haa ta'uun ja'a. Inshallah xumura irratti wal argaan keenya Hagayya 19, 2016 yookaan Oogasti 25, 2024 Galma Aadaa Oromootti nuuf haa ta'u. Nagaan naa tura. Salaamu alaikum. Agosti 25 bara 2024 sagantaan galma Giddugala Aadaa Oromoo qophaa'utee jirti. San dura immoo sagantaa dura haal duroolee jiru cufa namoota sagantaa irratti hirmaatu qindeessuun tahuu, akkasuma promotion miidiyaatiin, akkasuma lafarratti hojjechuudhaan sagantaan sun bifa bareedduun akka dabaalamtee guyyaan seena qabeessa ta'e sun akka milkaa'uuf haal dureen cufti xumuramtee guyyaa qofa eeggachaa jirra. Gamanumaanuu daawwattoota wanni beeksisuu barbaannu, biyya teenya Itoophiyaa keessatti magaalota afur keessa sagantaa godhuu deemna. Magaalaa Dirree Dhawaa, magaalaa Finfinnee, magaalaa Hararii fi akkasuma magaalaa Adaamaati jechuudha. Bakkoota sagantaan itti godhamtu kana irra guddaas seensa galmaa bilisa goone. Because of what? Haala amma jiru kana, qabatama amma namni keenya keessa jiru kana keessatti, wanni nuti barbaannu bifa kamiin kitaabni nama bira gahee namni kitaaba qofa irratti akka xiyyeeffatu. Gatii seensaa maal maaliif rakkachuu osoo hin taane, kitaabni akkami isa bira gahee seenaa as keessa jirtu kuufatee irraa barata waan jiru xiyyeeffannoo keessa waan galchineef bilisa goonee jirra seensa magaalota garii garii keessatti. Akkasuma fuula duraaf yoo Rabbi haala mijjeesse moor Muslima Itoophiyaa hunda bira akka gahuuf wanni kun afaan Amaariffaatiin illee bifa kamiin akka toroggomamee yookaan hiikamuu ustaazni keenya abbaan kitaaba kanaa Ustaaz Ammaar irratti hojjechaa jirani. Kabiroo immoo darasoota amma wanni barbaadameef duraa akkuma reefu isaan kaasan, kitaabni kun namni tokko jiruu isaa keessatti nama fakkeenya godhatee xurree san gubbaa imalee bakka san itti dhaqqabu qabaachuu qaba waan ta'eef, kitaabni kun immoo darasoota bira bifa kamiin akka majlisoota ilmiidhaa kan Itoophiyaa keessa jiran akkamitti akka dhaqqabu namoota kitaaba raabsan maktabaalee Itoophiyaa gurguddoo wajji waliigaltee godhuudhaan akkamitti isaan bira dhaqqaba waan jedhus irratti hojjetamaa jira. Kana wanni jiru gaa guyyaa seena qabeessa san akka dabaaltan, akkasuma guyyaa Agosti 31 magaalaa Harirratti, Sabteembar 1 magaalaa Dirree Dhawa irrattis sagantaan kan jiraattu taha. Hedduu galatoomaa, shukran.